Nagaa Waaqayyoo Waaqa jiraataa bakka jirtanitti hunduma keessaniif baay'atu. Yeroo darbee waa'ee seera Waaqayyoo keessa jiraachuu kan jedhu walii wajjin sagalee Waaqayyoo ilaalaa turre jechuudha. Namoonni chaanaalii kana hordoftan subscribe gochuu, like gochuu, follow gochuu akka isin daganne abdii guddaan qaba. Amma Hafuurri Qulqulluun na gargaaree seera Waaqayyoo keessa akkamittiin jiraanna. Waaqayyo konstituushinii mataasaa danda'e qaba. Yeroo darbee gaafa marsaa tokkoffaa dubbadhu namni kamiyyuu seera qaba. Haati manaa fi abbaa manaa gidduu seeratu jira. Faamilii gidduu seeratu jira. Waaqayyo ilmaan namootaatiif seera tumeera. Namni akkamittiin seera Waaqayyoo keessa jiraachuu akka danda'u walii wajjiniin ilaalleera. Egaa seera Waaqayyoo jechuun maal jechuu akka ta'e amma tokko ilaaluu yaalleera. Yaada Waaqayyoo keessa jiraachuudha. Abboommii Waaqayyoo keessa jiraachuudha. Namni seera Waaqayyoo keessa gaafa hin jiraanne gadhiisii deema jechuudha. Jireenyi isaa gadhiisiidha. Hojii isaa gadhiisiidha. Waaqeffannaan isaa gadhiisiidha. Tajaajilli isaa gadhiisiidha. Seera Waaqayyoo keessa jiraachuudhaaf garuu ofii keenya murteessuu qabna. Seera Waaqayyoo keessa jiraachuudhaaf jireenya keenya haaressuu nurra jiraata. Egaa ka'umsa macaafa keenyaa Luqaas boqonnaa 16-18 kana gidduu kan jiru sana qo'achaa jirra. Namni akkamittiin seera Waaqayyoo keessa jiraachuu danda'a? Kana ilaala. Addunyaan akkuma seera mataa ishee qabdu namni seera ittiin jiraatu qaba. Amantoonni seera ittiin jiraannu qabu. Kiristaanonni seera ittiin jiraannu qabu. Waaqayyoo seera ittiin namoota geggeessuu qaba. Seerri Waaqayyoo baase kun kiristaanota duwwaadhaan miti. Namoota addunyaa kanarra jiran hundumaa gargaara. Namni garuu seerota ofiisaa lafa dhaabbata amantaa qabu keessatti of qoqqoodee sana keessa jiraachuu jalqabeera. Egaa Waaqayyo ilmaan namootaa hundumarraa waan barbaadu tokko qaba. Waan sadi barbaada Waaqayyo ilmaan namootaa. Tokko akka isa dhageenyu barbaada Waaqayyo. Lama akka isaaf abboomamnu barbaada Waaqayyo. Waaqayyoof akka abboomamnu Waaqayyo nurraa barbaada. Inni sadaffaan akka walii keenya jaallannu barbaada Waaqayyo. Saarfaffaatti sirrii dabala. Akka isa waaqeffannu barbaada. Waaqayyo ilmaan namootaarraa kan inni barbaadu horii osoo hin ta'in, qabeenyaa osoo hin ta'in, nyaata namni walii kennu kan osoo hin ta'in, isa waaqeffanna. Waaqeffannaan keenya Waaqayyoof ta'utu irra jiraata. Waaqayyoof ta'utu irra jiraata. Kanneen kun Waaqayyo nurraa barbaada. Isa akka dhageenyu nurraa barbaada. Akka isaaf abboomanu nurraa barbaada. Waaqayyo ilmaan namootaarraa kana barbaada. Akka walii keenya jaallannu barbaada Waaqayyo. Isa jaallannee walii keenya akka jaallannu barbaada. Kanatti hin gammada Waaqayyo. Akka isa waaqeffannu barbaada. Waaqayyoon waaqeffachuudhaaf maaltu nu barbaachisa? Ofii keenya kennuu nu barbaachisa. Ofii keenya kennuu nu barbaachisa. Jireenya keenya kennuu nu barbaachisa. Akkuma amma armaan olitti ilaalle kana seerri Waaqayyoo kan jedhu hiikaasaa wajjin ilaaluu waan dandeenyu. Waaqayyo seerota mataasaa qaba jenneerra. Ba'uu 21 kaafnema hanga lakkoofsa 20tti yoo ilaalle ilmaan namootaatiif Israa'elootaaf Waaqayyo seera kana keessaa baatanii jiraatan abboommii kurna fuudhee fi kenne Waaqayyo. Waaqayyo seera ittiin jiraannu nuuf kenneera jechuudha. Namni seera kana keessa hin jiraanne idaa jala jira jechuudha. Adabbii jala jira jechuudha. Adabbii jala jira.
Meegaa arra seerota waaqayyoo ilaalla. Seerota waaqayyoo jiran walii wajjin ilaalla. Seerota waaqayyoo keessaa seerota muraasa arra walii wajjin ilaalla. Tokko seera afuuraa. Seera afuuraa. Seera afuuraa gaafa jennu Roomee tokko boqonnaa Roomee 8:1 hanga 3 gaafa laaltan seera afuuraa gaafa jennu namni kamiyyuu geggeessaan afuuraa waaqayyoo jala akka jiru hubachuu qaba. Gooftaa Yesuus akka jedhe annan deemaa kan isiniif dubbatu afuura qulqulluun isiniif erga. Inni dhugaa hundumaa isinin barsiisaa. Afuurri seera mataa isaa danda'e qaba. Afuurri geggeeffama mataa isaa danda'e qaba. Akkaataa ittiin nama geggeessu qaba. Waa'ee afuura waaqayyoo kana hubachuu kan danda'u ee'uudha warreen afuura waaqayyootti amanan, warreen Kiristoos Yesuusitti amanantu hubachuu danda'a. Afuurri waaqayyoo dhugaa namatti agarsiisa. Afuurri waaqayyoo jireenya namatti agarsiisa. Afuurri waaqayyoo balbala bana. Afuurri waaqayyoo hidhaa hiika. Afuurri waaqayyoo nama barsiisa. Afuurri waaqayyoo dhugaa akka nu karaarraan fiinne karaarraan oofachuu. Bara kana dhaloonni karaarraa fiigaa oola. Waliin makaa oola nama. Waan tokko dubbachuufan waan kana barsiisuu jaalladha. Seera afuuraa keessa hin jiraannu ta'e jennaani waaqayyoo keessa jiraachuu hin dandeenye. Namni seera afuuraa keessa kamitti jiraata? Waaqayyoon kadhachuudhaan seera afuuraa keessa jiraata. Sagalee waaqayyoo dubbisuu seera afuuraa keessa jiraata. Cubbuun koonaa dhiifameera. Kanan achi cubbuun isaa qalbii irrachuun hin barbaachisu. Namoonni jiran jiraachuuti malu. Miidiyaa kanarraa jechuudha. Ani immoo deebii kana waan tokko isinitti himu. Yeroo hundumaa seera waaqayyoo keessa hin jiraatu ta'e jennaan ati cubbamaadha jechuudha. Seerri waaqayyoo ilmaan namootaa bocee akka nu isa keessa jiraannuuf afuurri waaqayyoo seera ittiin nama geggeessu qaba. Sabrii mataa isaa danda'e qaba. Yohaannis 4:5-30 dubbachuu dandeessu. Seerri afuuraa namoota Yesuus Kiristoositti amanan hundumaa isa jiraachisuu fi seera cubbuu jalaa isa bilisa nama baasuudha. Agartanii seerri afuuraa namoota Kiristoositti amanan hundumaa jiraachisuu kan danda'uu fi seera cubbuu jalaa nama baasaa jechuudha. Afuurri waaqayyoo seera abboota amantaa caala. Seera abboota amantaa caala. Afuurri eenyu? Afuurri waaqayyoo. Afuurri waaqayyoo seera abboota amantaa caala gaafa jennu afuurri waaqayyoo of danda'aadha jechuudha. Afuurri waaqayyoo geggeessadha jechuudha. Afuura waaqayyoo eenyuyyuu gorsuu hin danda'u jechuudha. Seera abboota amantaa namni kamiyyuu keessaa bahee sirreeffachaa deemuu danda'a waan ta'eef jijjiiramuu danda'a. Seerri afuura waaqayyoo birmadummaa nu baasa. Wanti nuti argannu Kiristoosii wajjin tokko nu godha. Roomee 8:14 Kiristoosii wajjin tokko nu godha afuurri waaqayyoo. Haleluuyaa. Wajjin Kiristoosii wajjiniin. Jas maal gochuu nurra jiraata? Seericha keessa socho'uu nurra jiraata. Kaabatti kibbatti lixatti gaafa deemu seera waaqayyoo keessa adeemutu nurra jiraata jechuudha. Seerri afuuraa Galaatiyaa 5:22-26 gidduutti arguu dandeessu jechuudha. Seerri afuuraa maal akka inni ta'e? Seerri afuuraa maal akka inni ta'e achitti arguu dandeessu. Seerri afuuraa maal akka inni ta'e? Namaaf oo'u seera afuuraati. Nama gargaaru seera afuuraati. Abboomamuun gammachuudhaan jiraachuu seera afuuraati. Nagaa, obsa, garraamummaa, arjummaa, amanamummaa, garraamummaa, hobdhoowwuuf ommo'achuu seera afuuraati. Kanaaf qabxii tokko isinitti himeera. Seera waaqayyoo keessaa inni tokko seera afuuraan namoonni itti jiraatanidha. Seera afuuraa keessa taanee waaqayyoo waaqeffanna. Waaqayyo nu gargaaru. Jabaadhaa.
Yesuus Kiristoos deebi'een dhufa. Hin laafinaa, kadhannaatti cimaa.